kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin simboo keenyaa guyyaa har'aatti godina buunnoo beddellee aanaa deeggaraa waan isin biraan geenyu qabnaati. Jilli aadaa kan aanaa kanaa waan nutti agarsiisan qabuuti. Isin hanga xumura qophii keenyaatti nu daawwadhaa. Nu waliin turaa isiniin jenna. Nu waliin turaa. شا ور فيغالتا هلا غاكا سي امانا ديره دوغا كوتا كوتا تول يجول لتيني دندامتو اريغا ما في بلادا اجي فد اجي فد سرير ور كي تاكن ران في دقلينس لي منفو فماجرا سيربا كينيا ديمنا جبال اما سوفي تلكا بيرا دنيس في بكاندي شاشا غوني جلا لي منا بو ماجرا تول ديبين سكرو دا ماجرا باجي نمو بسر بارامو تول يا تي بابويه جرتا اكم اغارا دات كم اكم جرتا يا انا اغارا كمالو اغارا جرتا اغارا باي عربتي ام بسر بيجل كبيرا كان انيتو يوسر بكين مو وتم دكافه شاشا غولا ايه شاشا غولا سر اگي فچان تريم شاشا غولا ان جمر يا ما في اني ما جمر ديبين دا مارا لي منا بو ماجرا لي منا مو جمر يرا چالتو اکم فیادا نگارا اکم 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 فیادا نگاگیتی اکم فیادا میری نگارا اکم سین فیا جرتا بو نگارا ای اکم جرتا بگدای دی آیا کرارا کوددی انا بودو گالی گدی آیا ایتا نا کوددی آیا ایتا نا تبرے آیا ایتا ما نا بروے wanu magalatti sirbi kun sirba durbaa jedhama sababa mataa isaa sirba durbaa jedhameef qaba sirba kana keessatti akkuma moggaasa maqaa isaa irraa beekamu akkuma aadaa oromootti sirba kana kan sirbitu shamara yookaan durba hin heerumtee mana dhaabbannedha haa ta'uti sirba kana keessatti dhiirri fuudhe sirbuu ni danda'a subboon jechuudha sirbuu danda'a garuu durbi qarree malee kana keessatti dubartoonni mana dhaabbatan sirbuu hin danda'an uffannaa isaanii irra akka ilaaltan naannee geengoodha kuullisa kanaafi hiikoo mataa isaa qabaachuudha. Walirraa ka'ee isa jalqabarraa kaane akkuma isin amma jettan gaafa dudduubarraa kaanu jalqaba sirba dhaabbachuudhaa fi durbi gaafa sirba dhaabbattu maatii ishee yamsiifattee qoraan cortee fi bishaan waraabdee irbaata laattee fi jara ciibsitee miila jaraa dhiqxee siree haftee itillee haftee ciibsiteetu iyyuu sirba iddoo itti sirba dhaabbatan lafa abbaa ishee heeyyamsiifatti maatii jechuudha. Haatisees akka isheen natti heeyyamtii fi sana booda abbaan immoo eeyyee sirba bakka akkasitti dhaqqabadhu bakka barbaaddetti dhaabbadhu dheetu lafa heeyyamaaf jechuudha. Sirbi kun kan inni sirbamu durbi gaafa sirba kana dhaammachuudhaaf yookaan immoo baatee arra sirbuudhaaf qophooftu hin dhaammatti hiriyoota isheetti gaafa dhaammattu baateetiyyuu faaggaa yookaan leemman sana currisa afuufti gaafa isheen afuuftu sila ijoollonni kun yookaan durboonni kun dhagaaniituyyuu. Dhaamsi kun gaheera wanta ta'eef qophaa'anii akkuma sila beekamu hin dhaqu gaafa corrisa sana gaafa dhagaanu
ishen dibbe serukutatti obbolesi obboletti sa yokan firasa gafa fudate daqu mucage sa sanattin sirbu echuda kuma nisile achin gare tokko gafa fudate dufo sinisi gare warra asinge sani ka warra kanati sirbu male gesettin sirbu echuda kana fu gafa sheni dattu durboni kun gafa olbraganu irishun qabe bufata dibbe sharukutatti gafa ni dibbe kedai dai ya kirar ko je dibtuni ishenisi kottum mikirna ko milki lalna achi ke satti humanni oromo durse wanta to ko je chuuf gafa kawu milki lalata durse milki lalata inni sila dibbe kedai naf sirbi je den suni kottum mikirna ko milki lalna yo milki nu didi darbin didirna jette dibbe kedai de aya kirara ko de ana bodo gali de sirba kana kee sagalaniitiyyu deddeebisee ragaanni kan saasil gaafa sirba kana kee sagalanu dabarsi jira bootaa wal jijijjiranii sirbaa turanis akkuma mul'atu gaafa jedhu ammasis akkuma jedhame gaa suubboon sirba kana keessa jira durbii sirbaa jirtu warri shamarran sirban kun immoo durbanee rubneedha jedheeranis ituu jedhu gaafa suubboon sun dhufee intala kana dura bu'u sirba kana jaallatteetti garuu durba taate gaafa suubboo sanatti sirbituu itti dhagaama isa booda humboon muka yaabu muka ruufaa malee suubboon sirba yaadu gaafa quufaa malee gaafa quufaa galii abbaa mucaa jettiin. Akkuma silaa gartan intalaa wajjin sila dhufanii lama ta'anii dhufan obboleessa see yookaan durbiise fira aantiidha jechuudha. Ishee wajjin halkan sirba kana fidee dhufa gaafa fidee dhufu sagalee isheen durbi sun dhageessifte corrisa jedhama faaggaan seeni seeni jalqaba cuuwwoteef yoo jette sun corrisi kun fagootti dhagaama jalqabneerraa jechuudha sagalee dibbee sanaatii ol ka'eetu baay'ee dhageessisa. Bakka bakka ijoolleen jiran warreen sila jarritti dhaamanii sirbi kun jiraachuu isaaniitti dhaaman dhaggeeffatanii dhufachuudha. Fakkeenyaaf tiimiin tokko yeroo dhufe argitaniittu lafatti gajjadhee yeroo dhaggeeffatu qilleensa irratti kan dhagaamu lafatti gaafa gajjadhu sagaleen sun dhagaama gatii kanaatiif dhayyuu dhaggeeffatee jechuudha. Kanaaf eega dhufanii booda nageenya wal gaafatanii sirba buufatu jechuudha. dibbee kee dhayidhayi yaa kiraara koo jedhi na fudhuu galii galii yaa hixaana koo jedhi ixaanni nurgaa miti yaa hixaana tafarraa yaa hiddii mana boroo kotti jaawwala garraa yaa likkiin tala qoroo jedha afoola abbootii keenya irra daddarbee dhufe kana jechuun na fudhuuti galiiti nama barsiifadhu dibbee kee dhayi sirbii jedhaan gaa. Sirboonni kun egaa gosa qabu kutaa qabu rambeen jira kan kasseen jira akkuma sila jalqabarra jalqabne rambeedhaan jalqaba jechuudha. Rambee jechuun aadaraa daaradarree aanee dene boona malee maal calee foona garuu aanee yenee boonya malee maal walee goona garuu yaa walee koo yaa walee mee waa tokko naa malee naa lagaa walii mala firri waa walii mala. Janna yaalalii nana argaa kana jechuun isaanii waa naa malii firris waa walii mala alagaanii waa walii mala mala naa malii jalaan qabameera jechuun isaati kun amma gaafa laaltu rukuttaan isaa dhaala dibbeensaa gaafa rab gootu isheen gaafa sirbutu inni gaafa sirbu humna tuunfiteen suutadee irree godaa malmaan dhangalaasa sirba qabbanaadha rambeen. Egasi booda gaafa rambee keessa bahu kaa'u aadaraa kottu boofee nagannaa kottu jirbee nagannaa nama baasaan buutte kottu loonee taphannaa amma baasaa dhufuttiidha. Kana jechuun intalattiin kan nama biraate jechuudha. Kottu boobee daldallaa amma arfaasaan dhufutti kottu loonee taphannaa amma baasaa dhufuttiidha jechuudha. Kanaafi
gurbaaniin dhumni asiin geenye jaalalleen seegatii anaati amma isaatti kottu loonee tuxaphannaa jechuun isaati jechuudha. Kana booda kana sirbee booda maal ta'a gaafa itti argitan itti hoota'imu gaafa buutu rab gootan buttee lana deebisa dubbeen akka rukutamaa ture itti buutu dirii eenaa daraadaa dirii eertoo jirbee dirii eegaachanni kee dirii eemukumee dirii eemee wajaawaa dirii eeja sirbee dirii eejaalalle kee dirii dhugumaadha. Yaa daraan dartuu jirbii gaachanni kee mukumaa mee wajaawwaja sirbii jaalalli kee dhugumaa haa jiraan jechuudha. Amma gaafa inni jedhu ishee waan jettu qabdi fuula isaa dura dhiyootti tartiiba isaa qabataa jirti ibsatti kennuu dandeessi kanaa fi isheen immoo deebiste jechaa jettuun qabdi jechuudha. Sirba kana keessatti inni kun maal jedhama inni silaa rambeedha inni amma ammoo akkuma silas ni kaase sirbi kun walalee jedhama dhuma irratti gaafa ta'u maal ta'a sirbi kun maal uuma jechuudha. Gara kamitti dhufa rambee walalee irra darbee eessatti dhufee gala jechuudha kan kassee dhufee gala kan kassee jechuun yeroo xumuraatti dhiyaatanii waamu sirba kana. Walakkaa isaa fixaa jiru jechuudha gara galaatti dhiyaataaru ammas booda maal jiraan aan edda faallaagaa kana aan edda faallaagaa kana xiyyoonaan murtuu daraa sirba faangalaa kana xinnoonaan turtuun talaadhaan aafanni akka jedhu hin gallan galloo obboon nu waame tabbarra jaajoo yee shoree jedhoo shoritti jedhoo lakkoobboo ko ofiin galtaa shoree margaa nutti seerra maadhaatti kana obboon yoo obboleessa isheeti. Tuufoo maaf jetta baala keelloon gacciraa suubboo maal jetta maalan qeerroo gadi jechuunsa qeerroos asiin asitti sirbeen qixan jiraa hidhaanii jirannis. Laagaa kana aan edda faallaagaa kana xiyyoonaan murtuu daraa sirba faangalaa kana xinnoonaan turtuun talaadhaan aafanni akka jedhu hin gallan galloo obboon nu waame tabbarra jaajoo yee shoree jedhoo shoritti jedhoo lakkoobboo ko ofiin galtaa shoree margaa nutti seerra maadhaatti kana jedhu obboon yoo obboleessa isheeti tabbarra dhaabbatee nu waame lakkii obboo kaati ofiin galtaa. Ati ofiin galaadha sitti namni dubbatu hin jiru ni warra dubbaati shamarran waan ta'eef obboleessi keenya nu lolaa haa jettee sirba sanaan deemsiteef isa booda gaafa dhuu gara kan kassee seera. Kan kassee jechuun immoo kan kassee goofaree yeesha godee waseela wayyeessaa daam yeesha godee akkam keenaa gootaree yeesha godee lasheel kan baddeessaa daam yeesha godee yoo baddeessaan tortoreef yeesha godee jirma buuseen kireetaam yeesha godee yoo wayyeessaan dadoreef yeesha godee dhibba buuseen sibitaadha. Dhibba birrii jaatama mucaa kirriimmaa taphaa sumaaf lubbuunnaan taphaadha. Kanaafi akka jedhee sirba isheen jetti. Weedduu ishee weeddistiseen isitti fuftee wanti isheen jettu jira sana booda akka kana jedhaa akka dhadhaa sirbu garuu sirba kana keessatti wal arrabsuun ni jira wal faarsuun ni jira jechuudha. Fakkeenyaaf suubboo ta'ee tan naqee sirba suubboo kanan qeeqxii durbi gaafa qeeqxu uumoo muka yaaboo muka ruufaa malee suubboon sirba yaadwee gaafa quufaa galiidhaaf yettee sitti sirbi jechuudha gaafa quufaa yabbaa mucaa gaarii galiidhaaf yettiin. Suubboodha fuuteetta mucaa qabdaa maal jirute quufatsi fideeti kan galii dhafetti naafanni akka jedhu inni immoo maal jiraan maal tuufoo jettaa baala keelloon gacciraadha. Maal tuufoo jettee baala keelloon gacciree maal suubboo jettee maaliin hanqeerroo gacciraadha. Ammayyuu cimaadha keessa hojjetaa jechuudha. Isa booddee arrabsoon biraa jira hin tuffatti. Gaafa tuffatteetti immoo gabaa arbii dhaqee nu geeshaan safaree gurraatti ikka saree daalatti ikka durre. Halkan eeggoo yaaksi yaadaa shakkuree yoo dhugaanaa goote maalee shakkuree tokko madaalaa lameedhaa shakkuree mucaa mataa marameedhaa shakkuree
ديبيم موجرا مرساني مو غافا سرني غاهلا غافا سرني غايلا فود افيرو ما گگفم گوجا دكن نسر بمدر دربيتو كو غافا يرمود افكاتو نقتيميا هندغوت تجت غافا يرمود افكاتو تربلم ان بودا مررو جلقبت مررو سنه غافا جلقبت جتو من هاد شتي فبا شتي مررو سنه اگد امته بودا گلگلر مررو سنه دابتدي امتي مررونسون مندرازا فودو سناتس من هاد ساتي فبا ساتي سينغودما onders нали wo an irgendwo ici. Mais ici sont des rois qui ont été mis en place dans les rois qui ont été mis en place. Il y a des rois qui ont été mis en place. Il y a des rois qui ont été mis en place. Il y a des rois qui ont été mis en place. واجري اداف توريزمي كانك زتون تندون غلطه فتين كان دبر واجري اداف توريزمي اناس واجري اداف توريزمي غودينا بونو بدلس اموت كانت يفتني باين دغراجو حتى وفولدولت ادان كون اكتف فوغوچوداف باي فدي غدا قمنا فولدرس وامبو اوراتكو جننت علوتا كان اغيري دوبا كان جرانيف كان دبرچو غارو سير بدوبا كانك زتونت رام فتمون قمن جلال دغاتو كانك سجرچو اكارا كان جلال يروغا بابا جلال يرو تقوتونتان سربان ويدودان ولي قرته ولي وجين وانت في ابو لدوت قبد ولين امتت ديبته هانغمن ابچو تيجسچو فكنيا فادولين غافازان ابلون لي ديبته قرت رياي بولن تكاد ديبته قرت سربني غودن نجر غافازان اسا كيسل نجرچو كانا فكا باچو تجرا اداوان والكبجا قبا سفو امته رومو قبا ادانا كسفوف والكبجا قبا كنمو فوردت تكني يف باوفي وانتو تغراغرا وجچو فدي قمنا فونا فداوتو تكينيا اكوما هوجي دافي مغالا سينا قبيتي غودر دوفنيني دائمتي توكو جينانون جدان كان دانديتي ادا كيسمتو لبو قبييو كانا موبينين سوتا غراغرا فا كيسو ان بيكمو واقتو لي جدام مي دانديتين اسا كون مال فكاتا بوچان كون كان اكاميتي كان جدو اسان ولبرلا نفانا بوا واقتو لي باغانا غانطف كم جتا ناغوما ناغا اكاماتي جرتا دنديتي عداتي قبد جاني نوتيمن اني انس سغاليسن بروتا كيسو ميكوتو اتي نوتي سنابود دنديتي كي توكو توكوني داوتو تكيني افكورنا ايش تا دنديتي غرغراتي قبد جاني تنوتيمني مال مال فا فكيسو دنديسا ابنين سوتا كميت سغالي سن بروتا فكيسا isani nalat la farra mo kamale ran sene jammar me jammar jal kabi me enna tabat warren samira balali ankesa amma quro ga bakka muktirun daba mali nikun amma quro ga bakka muktirun daba Simbra enam kaur. Simbra isi muka urtu. Muka urte tu. Kesa tigal. Bombin enna muka ure kesa tigal. Bombi. Akasi segala kasi kaba.
yeroo muka uroe bullaalla bullaalla me ishi altu bullaalla kormana duuba deeme ummo kanni bishaan keessaa oo raachannaa bishaan keessaa ollattu buchullaan ennaa duttu adurreen ilmooshi isin guddoono ishii guddoon danda'u korma mee waaqtolee dandeettii kana akka qabdu yoom of bartee akkamiin shaakaluu jalqabde? Yeroo daa'imummaan manni reefi ijaarama hagaan nam'ee jira dallaan ijaarameera dallaa sanarra yaabbadhee ta'in mana boombii otoo rurrukutu boombii mana quba harka kaa'ee ta'in na hiddeetu achirraa of gallakkisee kufee ta'in hagaan kana na tarsaasee. Inni kun kan gaafa si mudate? Mana kiimina geessanii na hawwisiisanii isatti na guyyaa sadii ofirra bulchee sadaffaatti ofumaa ofirraa hiikee ta'in. Ii kootti qilleensa qabee mangaagaa innaan sochoosu. Jechuun jammaree kanumarraa nan waan arge shaakale. Kun kan maaliiti? Kan mataa kooti. Amma quuroo ga'u bakka mukti hiruu hin dhabamu kan hin jedhe innaan jedhu qilleensan qabe sana rurrukuchaa baasaan jedha. Karaa irratti namoonni ogaasii harka namoonni naannoo kee marsanii jiran maal siin jedhu? Maatiin amma ammaatti wanti na gargaaran hin jiru. Yeroon karaa deemu dargaggoonni giddumaan na qabaniitu. Sagalicha nuu jettu malee darbitu. Waa isi goona fa'aa jedhanii na doorsisu. Kaan immoo birrii sii keenaan naanaan jedhan. Ani immoo na dhiisaamee kennaa kozimee hin jedhu. Hunduu oddoo qaba'ee ta'in dida nanata karattiin giddumaan na jechisiisu. Umriin kee meeqa ammatti? 14. Waggaa 7 shaakalaa turte jechuudha. Dandeettii kanaatiin jechuun gara waltajjiitti dhufuudha. Namni hedduun bakka walitti qabameetti faa shaakaltee miidiyaadhaan wal quunnamtee beekta? Otoo koronaa hin dhufiin dura ambootti OVN'tu na affeeree kabaja ayyaana masqalaa irratti jedheera. Isaan alattis eebba kitaabotaa na eebbisane ambottis magaalaa kanattis humna waawwaamu akkasi. Mee bilbila kan koosifan kan jennaa mee isaan eenyuuf bilbiltaa? Tolasaa. Ishi bilbili mee Tolasaa dubbisi mee. Eloo Tolasaa. Eloo. Si. Oo. Eessa jirta? Mana jiraa yoo. Mana jiraa? Eeni. Maan akkami dhufuu dandeessaa? Maaliifi? Akkasi miidiyaa. Faanaatu warreen qalaqa addaa qaban yaada tokko irraa furachaa jira. Anas dabalatee achan jira. Atis immoo waan adda ta'e qabduufi otoo achitti argamtee yaada keessaaniif qooddeen jechuu barbaade. Qaldiirra hin jiru. Qaamo. Eeni. Qoqoore. Een daddafi fincaa'aa gudar beektaa miti faafaate. Eeni. Achumatti dafiiti taaskiin kootu. Daddafi. Daawwattoota keenya arramoo magaalaa Finfinnee irraa kiiloomeetira hedduu imaluudhaan gara godina Arsii Lixaatti imalleetiin jirra. Egaan arra kan dhufneef garuu holqa nam-tolchee tokko
iyafachuufi yookaan waayesaa odeeffachuufi. Amma bakki nuti jirru aanaa shashammannee ganda bulchaanaa dannabaa jedhama. Holqi nuti ammas hin daawwachiisuuf jennu nama dhuunfaatu holqa kana hojjete waggaa 35 ol yeroo sitti fudhate akka odeeffannee jirrutti. Holqi kun kutaaleewwan akkamii of keessaa qabaa? Maal maal of keessaa qabaa? Eenyutu hojjetee? Haala kamiin hojjetame kan jedhu holqa kana sin daawwachiisa. Seenaa holqa kanaammoo maatiiwwan warra holqa hojjete kanaarraa kan odeeffannu taatee isin nu duukaa bu'aa jecha jalqaba garuu nama waa'ee holqa kanaa nu daawwachiisuun wal barree daawwannaa nu duukaa bu'a. Ayyee anaa dhufu nagaa akkam fayyaa? Eenyu jenna? Hiikoo? Hiikoo Muhammad. Holqi kun maal jedhama? Holqa namtolchee dannabaa dhamaa jechuudha. Abbaa keeti? Muhammad Waajjisuuti kan hojjete. Abbaa keedha? Ayyee gaa dhimmi aadaa wanta? Ammas hin laalchisiin gaa baga nagaa nuu dhuftani. Ayyee. Kutaalee baay'ee qaba. Amma waan seenna filiin kun kutaa tokko jedhama. Bunniin ganaa bitaa fi mirgatti gara Wondogonnatii deema, gara Shaashamannii deema, gara Hawaasaa deema. Ganaa lafa jedhama. Makiinaan manaa xixiqqoon jala seentee akka ittiin baate. Gargaarsa osoo argate mootummaan osoo gargaare karoora ijaarsaa fagoo ture. Kunis gara Wondoo sun gara Hawaasaati. Kunis gara biraati. Kun gara Shaashamannii as jiru deemee zoora. Kun gara Ajjee deema. Kanuma fakkaata amma waan isaatti seenaa jira kunniin gorsiidha. Kunniin kan kanaa dalagamu jechuudha. Kottaamee kan seenna. Ibsi meeqa? Dheerina akkuma namootaaf ta'utti akkuma hojjaa namootaati. Gamanatti illee kifiliitu hojjetama. Gamanatti illee gaadaatu hojjetama. Ganaa qotamee jechuudha. Diizaayiniin baay'eetu jira. Pilaanii. Ganaa kan hojjetamu. Asuma kootta. Bal'inni isaa akkam? Akkuma nama nama dabarsa. Akkanuma bakka kunuunsi baay'een isaa kanuma meetira tokkoo fuula akkaadha. Garaan isaa eeggata. Tokko wal akkaadha bakka. Kanuma ganaa ibsaan hin galaa. Kunama amma booteen kun ibsaan akka itti galii ofii bahuudha. Ibsaan badhichis sodaaleen isaatu galaa. Waan keenya kana duratti barcumaa ture qola kana walitti guute kan itti teeyanii duratti. Teessoon as ta'a. Itti teeyanii tokko tokko kan kifiriidha. Teessee as of taa'ichi. Kun amma karaa biraati karaa baanuun amma kifiloota daawwataa deemna. Kun amma biiroo abbaa gadaati amma. Teessuma taa'anii eega fuulaan wallaalanii. Waa'ee itti baasanii. Asirra taa'eeti ilaalla. Kana fakkaata. Namni as taa'ee achi as tanaagaajiin achi dhufa. Namni keessummeessaan dhufe sijila kaa'a. Shaayii buna kana fuulaa wallaalaati. Shaayii bunaa itti yaada keellee as of ta'e jechuudha. Namni egaa qaada uummata namoota yaada wal jijjiirra. Akkasuma. Kanaaf jechuudha dhiirota. Kun amma namoota meeqa teessuu danda'an iddoo? Kun amma haga nama shanii ijaan teessa. Baay'eedha kafiraalee. Asiin haga nama shanii ijaan teessa kun. Kunis gamanaanis akkana deema. Kana fakkaata. Bara biiroo abbaa gadaatti itti deemna. Kana fakkaata kana kifiloota qaban illee itti deebina. Kunneen barcumoota akkuma argitu kunneen lallaasaa matartaraadha. Kuma isin jedhasan. Amma biiroo abbaa gadaa kana seennaame. Kunis dookumeentii faayilii adda addaa kaa'atanii dhimma nama dhufeef namoonni gurguddaa bira dhufan biiroo gara abbaa gadaa deemanii yaadachii fixatanii. Faayi waan asii fuudhan waan jirtu waan asii jedhaniif. Mee zoorree dhuunfaan. Mee amma zoorree gara biiroo abbaa gadaa deemnaati. Achuma turuuf kootti baate. Seenni nafaa. Achuma dhaabadhu jedhaniinsa. Kootti. Kuni warafaa maajaadha. Keessa kan argita. Agidaamiin kun warafaa qabatanii taa'anii tarataraan asii isaan lafanii ichiin zooranii isa bira dhaqanii dhaabatanii. Abbaan gadaa iddoo kana taa'u. As taa'anii kuni xarapheezaadha. Karaa itti barreeffatan jechuudha. Abbaan
dimal fes dabate suli na sai chuda abba gada akka mana murtiti kondalati mata chuda e kondalati mata kondalle ga stai e aste barri sab je chuda akka mana murtiti je chuda mana murti ada bas namne dimaga butoko namne wanda be achi dabate chawa bagere tonda mukre asanti namne wanda be salabate e kasani akka mana murtiti je chuda e mata fardi be ti as namu biro abba gada te murti sinera biro abba gada te chuda do kana anjuro mafakenya je chuda kondala sa murti kenu e suma tu tani chuda asmo wora dagi fata e wora faka bate sara sara sina sina su tisa ana faka biro te je sana bukata amma gane morni kuta sanakeesa kuni tari tiri udanda tari yo demu danda yo danda ndo kar bogotu asturene farashini len jira ture asitara fa farashida masi bamne jara ne osmarate porro serba ujetu le grip ujetu kuni len nan bulti fi len bulaya asnu duda ugana ene yamne fe kuni bayi skripi serba le ujetu namichi digre we le abraham gobra medin khayen serba se ujetu mbe bali mbe bali mbe gaba ene yala fanta reba la namta asi serbe fanos asi unu tala chambata fanos ka serbe fanos inesta urun drama jene ka barakat warid urun pinte zamari kum go baye tu bari jene se kri pile do kharate gona mabo tabaye tu aha ipsan esta fanos ade frashi kani chise ini dar mar chise se ka unu tala ka chambata chambata baye no tala bakisa bareda go baye bareda aga tari kumal gona ka wal tourism gari ne nepan eh no rabbi jet kalatu so fa saati bar chumatul famini kala kes sende de to barbat barbat dokon hote ta zena ite lokal de kana kaate ka so fa te bar so fa bar bar ko eh erwa nam to chiran kan mo ke jane eh kan ma kun ni baaje da ke fluna kan bar chumun le hiddu amma kabra si na garman kuta bra eh kuni si sireda kuta sire le man qaba asi sire qaba alga fi alga qaba kuta sire chi si cha qaba gamana gamanet kuta sati man qaba e podda gamana la jan biro abba gada ga yidani gamana sina wat kuna alga eh ata staime at enne koto sa sura ata sada baddu zuru itima ata sada baddu at ante zo dobde eh chuk abar kutuna makafe da eh shay bunne se da tay damfa asi damfa china rastana gadda ta stana gaji da shay na kenda shay achi bunne na gadda achi bunne mota chi rastana gadda chuka kafe bar na restaurant ira namne shay bar bunne mana buna te namne achi machine na mos tay damfa sa jira shay bunne se machine imbuze achi se da barsa baras oroch ke sume se da chuka mat kunama baka shaif shay machine nastia shay machine nasrat na mozrat musa kat asingara hotel bunna beta gana chida barsal maskoti da bolira gama sit je chula shay bunna sibuet sim maskoti kana baras da barsal je chula war du bata e war gama sitay tatnanu gama sit chida barsal shay bunna sim bunna beti da gama kunama krincha kunama shagir fi krincha fi vafola baso gargar sar gane ke shagir fi da kana ndeme jabeena da fakana tifin da bayu gara fame eh kuno ma de radiba me gara fame jira igana je jo ngin ngin male aka jine ne jo jabeena kala eh ufa fo da fo no gar gar surro sor ganne kesi sa hadidi ferro na kesi sa digafi tuba kesi hanu so de mani ga fa so chi da fal jira ta ko fo ta kan tanit ya da kashi kan na umna da ne wanto gonin jiro te pif televizini te as ore buna tanit gonin le garan da wotani ni la sa sa madar tara da sit gamana nje chuda ganada ta eh isbana tuna jani shay bunna do bunna jirat asmat rinasan eh kottu walin bashanan kottu walin bashanan okay gan kanse koneti ko badata mana tiko wor cidaw do fetti sirbu ngel fa night club idama wor paranjo ni lewdu fanna kasmat lachimna night club idama ci fara bedena wacce ci da badan samana ci da je chuda shi mana shubbi sa da je chuda dokta shubbi sa da ko badda ta alle sai na me mana ci ti ta sani na malama lama antanit
ايه كابر كابر يا جماعة تو فيس يا جولا لما نعمل لما أنت يعني ما قرجان أنت قد يقلا بس ما تياني تاسع يا جولا نعمل لما لما نست يعني ما قرجان أنت قلا قمنا قمنا ممرو بغنا رد أجي تو في عزوبر بارو لازم تاسع مسترايك كيف الجيم كمان أجي تاسع كاس كيس سيناني باني منا مشرات جدا انت قلت جتمت فر ترستي يقول مشرا يقول افتى سينان جچورا كاس كيس سيناني فوتو نيسو رو نيسو كاني اما اشاران ارغي وان كنا وإلما إلما كيتي تدلفا وان كنا هجينان جلاني إشاران أرغي وان كنا هنو جا جلان أكاسمات نولي ماري غرغارا ماتي نولي نولي وواقوطا نولي جرو إسني دبرسا كنا وإلما إلما كيا إتدلفو إسني قد عيودو إلي إنجده هنكوطا في إلي هنكوطا نما يودت أبي نما إتبتاسر راتنيا ودين جرو إسني دبرسا جلا أسيو فوري هكا شاشمان إيدي موهيدا أسين هكا هواس أدي موهيدا هجي قدا هجي آراني جيدي ورقا بريني أكو أمم مجان جيدي كوني فاقو بريني هجي جمعي كيزين نكو توقان أنو سين غرغارا تره ما آتين كونو كوني نسين جرا إجولين نو غرغارا تراني والمان هجتا تره هجتا تره بشان أغا باباتات بشان نيسيت أم أكا خلقا قديد توقو جتا أسران جمعي بيت أسران جمعي كفيلي أدا كان يقول لي ما تيوب جل نقاتي كان هجت كان هجت أقرص ما هي نافي كات هجت أجر يقول لي جل تورماتين هجتة نسكر غارا هنوجنة كيزة هجتاني مو أبدا أبنتي هجتة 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 أن كن هجتة غارين كيساباسا أكاسي هجتة إن مو برتاعة ثم أقرص إيه كان هي ناف إنك أقرص إيه كان نافي أقرص إيه كان هو أقرص إيه كان أكاسي كوتشي ساتوري وان أكا شايت بقى شايت كاتن اللي بقى تلفزيون اللي ألقى أدا هني برضو ما هني بيجي ما هنا راح وجهت وجهتها تراني تراني أما يعني كان كيما ليه جريني أنا سيكا إيه أسين حواسات أجلش أشيم مكينة أكبو بربادة دوهم نك أبادي أسين اللي شاشة من نت أكسين بربادة أسين قار أبارو أكسين بربادة جد آتور ودي ما كان ديمان ديمان وجهتان وجهتان إنسان أما نرابو قتل amma do yero romni ganai chuda ciginni ni sa aina ta sambe kam ciginni ke sa kanajir turson biya lalle du fatin inda watani ron biya ke sa le du fani da watani asit baka jar sa wujini sura ka atini wonne datin kan hujjata mi wonti kun amma na na wralle injir wonta kana kun malifi iddo wonta nam torche ke sa wan gara gara hujjata male wonta kana humna na matin hujjata metini akana ke si sa klasi mana sodomi jaga injir jala kana yechuda gubbanir ramma ummata ta ummani gubbarra sargi jiyero cada injirani yero walgayi gargara wonta gargara rat gubbarra tifayada man rasada gubbanir meeda da yechuda no ammo wonti gannu finjiru imana abake nati mitoto kana babralle teeti otoran de neti qabachu barbana namnu ugumma qabu ala kana ojete jira dalon namas ugumma orachu qabeyne mama e gufi kunun suratti tiyefachutu الرأي جماعة بكون عودة توريزم كنا مو دعوة موتو الرجراتا مدرج لي توريزم تيفيس جيسا تبع جتور الرأي جماعة جتة عرف جنة خان كنديسينجا خنوان غولمنا وانور رفتنيف جلني كينيا قدرة فياتا